Arrabni of tuulummaa fi tuffiidhaan qulqulloota irratti dubbatu haa hidhamu. Faarfannaa Daawit boqonnaa 30 lakkoofsa 18. Wareegama Giyoorgisi maaloo Waaqaat na araarsi. Hidha addunyaatiin hidhameera kottuu na hiikisi waameera. Yaa wareegama Giyoorgisi maaloo Waaqaat na araarsi. Hidha addunyaatiin hidhameera kottuu na hiikisi waameera. Borooktaayitiin kan fayyiste du'a baadisaa kan oolchite. Ani sin waama gargaara koo maaloo kottuuti qaanessi diina koo. Yaa wareegama Giyoorgisi maaloo Waaqaat na araarsi. Hidha addunyaatiin hidhameera kottuu na hiikisi waameera. Mormitoonni koo baay'atanii na balleessuudhaaf karoorsanii. Buqqa'uudhaaf hundeen kan koo dafeetii kottuu Giyoorgis abbaa koo. Yaa wareegama Giyoorgisi maaloo Waaqaat na araarsi. Hidha addunyaatiin hidhameera kottuu na hiikisi waameera. Jawween na nyaachuuf qophaa'eera gaddaan sammuun koos dhiphateera. Duunis naannoo kootti maarseera atnaaf mil'adhu Giyoorgis adaraa. Yaa wareegama Giyoorgisi maaloo Waaqaat na araarsi. Hidha addunyaatiin hidhameera kottuu na hiikisi waameera. Anaaf qoricha gaaddidduun kee imimmaan qaanarraa harkikee. Gara gammachuutti gadda kan koo situu jijjiirame kottu gara koo. Yaa wareegama Giyoorgisi maaloo Waaqaat na araarsi. Hidha addunyaatiin hidhameera kottuu na hiikisi waameera. Yaa wareegama Giyoorgisi maaloo Waaqaat na araarsi. Hidha addunyaatiin hidhameera kottuu na hiikisi waameera. Arrabni of tuulummaa fi tuffiidhaan qulqulloota irratti dubbatu haa hidhamu. Faarfannaa Daawit boqonnaa 30 lakkoofsa 18. Yaa wareegama Giyoorgisi maaloo Waaqaat na araarsi. Hidha addunyaatiin hidhameera kottuu na hiikisi waameera. Yaa wareegama Giyoorgisi maaloo Waaqaat na araarsi.
araarsi hidha addunyaatiin hidhameera kottuu na hiikii si waameera. Borooktaayitiin kan fayyiste du'a baadisaa kan oolchite ani sin waama gargaaraa koo maaloo kottuuti qaanessi diina koo. Yaa wareegamaa Giyoorgisi maaloo ati waaqat na araarsi hidha addunyaatiin hidhameera kottuu na hiikii si waameera. Mormitoonni koo baay'atanii na balleessuudhaaf karoorsanii buqqa'uudhaaf hundeen kan koo dafeetii kottuu Giyoorgisa abbaa koo. Yaa wareegamaa Giyoorgisi maaloo ati waaqat na araarsi hidha addunyaatiin hidhameera kottuu na hiikii si waameera. Jawween na nyaachuuf qophaa'eera gaddaan sammuun koos dhiphateera duunis naannoo kootti maarseera ati naaf mil'adhu Giyoorgisa daraa. Yaa wareegamaa Giyoorgisi maaloo ati waaqat na araarsi hidha addunyaatiin hidhameera kottuu na hiikii si waameera. Anaaf qoricha gaaddidduun kee imimmaana qaanarraa harkii kee gara gammachuutti gadda kan koo situu jijjiirame kottu gara koo. Yaa wareegamaa Giyoorgisi maaloo ati waaqat na araarsi hidha addunyaatiin hidhameera kottuu na hiikii si waameera. Yaa wareegamaa Giyoorgisi maaloo ati waaqat na araarsi hidha addunyaatiin hidhameera kottuu na hiikii si waameera.